رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي تينيا تنتجويد كتاب تجويد المصور كان دكتور أيمن رشدي سويدي دا جزئي لما فادا ما تدري همزة القطع keessa jirraa jechuudha. Darsiilee dabarte irratti hamzatul qaxiin maal akka tahee fi hamzatul qaxiin kun hoggaa akkamfaa akka qara'amu dubbanneeti turree jechuudha. Hamzatul qaxiidha jechuun jenne isa jalqaba jechaatti akkasuma walakkaa jechaattii fi xumura jechaatti illee qara'amuu jenneeniiti dubbannee turree jechuudha. Inni kun yoonii fi agartee kan jalqabaatii fi hamzaan qaxa'iidhaa kun lama jecha tokko keessatti kan jalqabaa harakaa qabaatee kan itti aanu sukuunaa yoo dhufe arabni harfii maddii isa fakkaatutti garagalchitii jennee dubbannee turre. Akkasuma gaafa hamzaa wasliidhaa hamzaa qaxa'ii sukuunaa irratti illee seente hamzaa waslii harakaa isiidhaati hamzaan qaxa'ii sukuunaa tun harfii maddii taatee gara galfamti jennee dubbannee turre jechuudha. Har'a ammoo dukuulu hamzati alqax'i calaa hamzati alwasli fi alafcaal mata duree jiru kana laalla. Seenuu hamzaa qax'iidhaati hamzaa waslii irratti ficlii keeysatti kan jiru jechuudha. Seenuu hamzaa qax'iidhaati hamzaa waslii irratti ficlii keeysatti seenuu isaati laallaa jechuudha. Hamzaan qaxoidhaa ja idhaa dakhalat hamzatul istifhaami. Hamzaa istifhaamaa jechuun hamzaa agartee gaafiidhaaf dhuftu jechu. Hamzaa qaxoii tana baana. Hoggaa isiin tun seente calaa hamzatil wasli fi ficlin ficlii keeysatti hoggaa hamzatul wasli irratti hamzaan qaxoiidhaa seente tasquxu ni kufti. Hamzatul wasli ni kufti khaxxan wa lafdhan barreeffamaa fi dubbifama keessatti illee ni kufti jedha. إذا دخلت همزة الاستفهام همزان استفهاما جتشون همزة قطعيتي وقاني في همزان استفهامات سينت على همزة الوصل في فعل همزة وصل الرتي فعلي خيست هقاني في سينت تسقط همزة الوصل نخفتي جا همزة وصل دات خطا بريفما في ولفظا جتش خيست اللي نخفتي. فكينا جتش فعلي الآخر افترى جاءوا افترى خجأوا خان الرتي هقاني في أجرتي همزان وصلي همزان استفهاما سينتي آتو رفع الرسينة افترى جيو الرتي آ همزة استفهاما خنا إدأو افترى هقا ولدت إداني مالتها افتراتها جتشو مالف جنان همزة وصلي داتن هقا درجي كلاما خيستي هنقرأمتو أصلي لفاق أبنا وان تاتيف جتش. Kanaaf jecha keessattis barreeffamaanis asitti ni kuftii jedha. Aftaraa huma taati. Ammallee istakbarta ficlii jettu hoggaa hamzaan istifhaamaa irratti seeni. A hamzaa istifhaamaa ida'uu hamzaa wasliidhaa istakbarta jecha jiru kana hoggaa walitti idaane maal nuuf kanna ni taha astakbarta tahaa jedha. Akkuma san hamzatul hamzaa istifhaamaa ida'uu ittalaca ficlii jettu hoggaa walitti idaane attalaca ficlii jettu arkanna. Akkuma san isxafaa ficlii jettuu fi hamzaa istifhaamaa hogguu walitti idaane asxafaadha arganna. Kana cufarraahuu maal gatu jirra? Hamzaa wasliidhaa tan kasraan jalqabdu tana gatu jirra jechuudha. Hayyee gaafiitu kaasitti. Gaafiin tan akkam jettu? Maaliin addaan beeyna? Hamzaadha kaafnee wasliis haa ta'u, hamzaa qaxii haa ta'u, hamzaadha finnee bakka buufne hamzaa fedhellee haa ta'u. Hamzaan kun hamzaa wasliiti, hamzaan kun hamzaa qaxiiti. Maaliin addaan beeyna? Ee seenne ficlii irratti garuu ammoo kan ka'es hamzaadha, kan dhufes hamzaadha. Maaliin addaan beeyna? Wanni addaan beeynuun hamzaa wasliidhaa akka dabarsinetti ficlii keeysatti yeroo cufaahuu takkaahuu kasraa yookaahuu Dammaa yoo tahe malee fathaa gonkumaahuu hin qabu jenna. Hamzaan wasliidhaa harakaan isaa ficlii keeysatti gaafa sadeeysoon isaa dammaa laazim dammaadha taahaa jenne harakaan isaa. Gaafa sadeeysoon isaa immoo fathaadhaa yookaan kasraadhaa yookaan dammaa caaridaa harakaan hamzaa wasliidhaa maal taati jenne? Kasraa taatii jenne. Kanaani waan hamzaa waslii ficlii keeysatti qabu harakaa walin qabanne. Gaafana hamzaa wasliidhaa ficlii keeysatti yeruma takkaahu fathaa hin qabu jechuu. Maalii fi maal malee? Dammaa fi kasraa malee. Gaafa ficlii keeysatti hamzaa fathaa qabu agarte, hamzaan sun hamzaa istifhaamaatiidha hubattaa jechuu gabaabinaan. Hamzaan ficlii irratti harakaa fathaa qabu agarraan asxafaa, astakbarta, ashtara, axxalaca kan kana fakkaatullee haa tahu, hundummaan isaatu hamzaa ficlii irratti harakaa fathaa qabu yoo agarte maal tahuu isaa beeyta? Inni kun hamzaa qaxciidha, hamzaa istifhaamaati tahuudha beeyta. Kanaan addaan baafattaa jechu. Hayyee, kan itti aanu maal jedha? Ficlii irratti hamzaan qaxciidha hamzaa waslii irratti seenuu laalle. Amma harfii irratti ilaaluuf deemna. Harfii irraa hamzaan qaxciidha hamzaa waslii irratti ifiifuu hamzaa waslii harfii irraa laamii taariifaa qofa irra seena. Laamii taariifaa qofa irratti isaa seenee kana hamzaan qaxcii yookaan hamzaan istifhaamaa isa irratti ni seena, ee ni seena. Gaafa isa irra seene arabni kam gooti haja'u ilaaluuf deemna amma. دخول همزة القطع على همزة الوصل من لام التعريف. سينو همزة قطعيتي همزة وصل الرتي لام تعريفات الرتي. إذا دخلت همزة الاستفهام هقاني في سينتي همزان استفهاما همزة قطعية جودة همزة دبي غافت شوتي أكني في أغرتي جتشا سلا دران oduu ture gaafit jijjiiru jechuudha. Jecha duraan himina ture, hawaa nama himu jiru ture akka gaafiitti jijjiiru jechuudha. Takkaahu nama waa odeeffachuu barbaaduu fi nama waa himu jiru tan addaan baasuuf dhuftu jechuudha hamzaan istifhaamaa tun. Dubbii fakkaatte dubbii namarratti akka waliin fakkaanne addaan baafachuuf akka nama gaafii gaafatutti tan dhuftuuni hamzaa istifhaamaa jaan. Hamzaa istifhaamaa saniitiitu calaa hamzatil wasli irra seena. Laamii tacriifaa irratti hoggaanii fi hamzaan istifhaamaa hamzaa waslii irratti laamii tacriifaa irratti seente. فإن العرب عرب نجي تبقي نديفتي همزة وصلي خنا بكما ديفتي يجي وتغيرها غرغلچتي أمو بكت ديفتي هن ديفتو نجي جيرتي يجي بالإبدال يوخاه إبدالا أو بالتسهيل تكاهو تسهيلا غرغلچتي. Asitti na dhaggeeffadhu. Osoo fi fakkeenya gadi hin seenne, ficlii keessatti hoggaa hamzaan qaxciidhaa hamzaa waslii irra seente hamzuma waslii barreeffamaa fi jechaanis kuchiifneeti hamzaa istifhaamaa kan dhufe kana harakaa fathaatiin qaraanaa sanumaan adda adda baafnaa jenna. Maaliin adda adda taate? Hamzaa wasliidhaa kasraadha. Kanaafuu hamzaan qaxciidhaa hoggaa harakaa fathaa gubbaarraa qabaate hamzaa istifhaamaa ta'uusaa saniin beeynaa jenne. Amma asitti ficlii adhakarayni jettu tana haa fudhannu. Ficlii adhakarayni jettu tana haa fudhannu. Ficlii tana hamzaa waslii turra ture. Adhakarayni harram jecha jiru kana jechuudha. Isa kana istifhaama jijjiiruu barbaanne akka nama gaafiitti jechuudha. Isa kana akka gaafiidhaatti jijjiiruudhaaf kaaneetiti hamzaa waslii kana inni walakkaa jechaatti ni kufaa yoo isarraa jalqabne maleedha isa kuffifneeti hamzaa istifhaamaa bakka buufnaa jenna. Hamzaa istifhaamaa gaafa bakka buufnee isa kuchiifne maal taha deebi'ee? Adhakarayni humata. Gaafa hamzaan istifhaamaa jiruus adhakarayni ta'e. Gaafa hamzaa wasliidhaa kutees adhakarayni ta'e. Gaafa hamzaa waslii jiruus adhakaraynidha. Kanaafuu jechi kun adda bahee hin baane jechuudha. Akka reefu sanitti adda hin baane jechuudha. Kanaaf arabni bakka takkittii tanatti nabii rabbii ergamuudhaan duratti osoo qur'aanni hin bu'in qaacidaa isaanii tan hamzaa wasliidhaa jalqaba dubbii malee darjii kalaamaa keessa inni kufaa jettee lafaa qabdu san faalleessitee jedhan. Bakka takkittii tana qofatti hamzaa wasliidhaa akka hafu murteessite. Yoo hafuu baate dubbiitu gaafachuu jira moo odeessu jiraa addaan hin baane jechuu gosuma takka taate. Kanaafi Bakka kanatti hamzaa wasliidhaa bakkuma isaa dhiisanii garuu akkaatuma silaa hamzaa waslii jalqaba itti qara'amuu turetti hin qara'anii watughayyiruhaa akkasitti jijjiiranii jechuu arabni. تبقي همزة الوصل جلا كن ستي إذا دخلت همزة الاستفهام هقاسين تجي همزان استفهاما على همزة الوصل همزة وصل الرتي من لام التعريف لام تعريف الرتي هقاسين تي لا همزة وصل لام تعريف الرتي هقاني في سنتي همزان قطعي لا فإن العرب عرب نجي تبقي نهم بيفتني ديفتي همزة الوصل همزة وصل لاسن بكم ديفتي يجي وتغيرها أمو أكاتا إسين التكراتو نجي جيرتي أكاتا دبي إسيدا بالإبدال تكاهو إسخنا مد جيرتي إبدال يجون مد جرجل شودا أو بالتسهيل يخاهو همزة لا في فما خن همزة تسهيل جنونسن قوتي يجي. وذلك في رواية حفص عن عاصم رواية حفص عن عاصم الراخن أوديس خيستي قرآن الرا جتش سدي خم بك جهت في خيس جرتي جتش سدينو بك لما لما في bakka jaha san keessa jirti jechuu hamzaan lamaa walirratti seentee jijjiiramtu tan istifhaamaa tan wasliidha jijjiiramtu tun riwaayaa hafsii keessatti jechuma sadiirra jirti bakka lama lama jirti jechi sadeenuu bakka jaha jirti akka waliigalaatti. Isiin tokkoffaadha. A hamzaa istifhaamaa ida'uu adhakarayni ficli adhakarayni hoggaa walitti idaane ibdaalaan hoggaa qaraanu maddii goonee jechuudha. الذكرين الذكرين خجو سنتها بالمناسبة مدين الذكرين لاتن مدي لازم مثقل كلمي جنة قرانية الرسني باب مدودا خيستي تكا هو كخنا غوتي يخاو بدال غوتي النمي تكا هو كم غوتي تسهيل غوتي تسهيل كاتان سالمفا الذكرين دبني تري ورجوزي لمفا سري قبا قبدن غافة تسهيل سورة فصلت خيسة جرو دبنو قراني تري تسهيل لخن سنة مخابراتي متي الذكرين أكنا قوتي الذكرين حرم أكس قوتي تكاهو مدي قوتو قوتي تي الذكرين حرم يوخاهو الذكرين حرم جتش جلقبا قن رواية حفصيتين جيرو إسخنا بكلمة تلوفة أكاتا نتجير ملتشو أكاتا خنا إني لما فا جتش لما فا دا جتش الآن يقاه الآن جب خن سورة يونس كيستي بكلمة تلوفة الآن وقد عصيت قبل الآن وقد كنتم به تستعجلون خنجو جتشو إني خني سقا قرامو إبدالا نكمي قرامة همزة استفهاما إدأو جتش الآن جو وقاول ابتداء كمتها الآن وقد عصيت الآن وقد كنتم هقا مدي جيجيرو كستا هقا إبدالا مو هقا إبدالا كستا أيوة هقا تسهيل قرانو مو الآن الآن واني أستي نماون هيا ممني إسخنا همزة تحقيقا قوتي قرؤون قنكم من هيا مم يجونيس نمتها لك يومان قبو الآن يجونيس نمتها إنو من توقع ستين لفن رواية فيتخي ستين كستين قراتو جتشخن مالف أكاتا اتلوفتي قراتا قرآن يكما اتلوفتي قرامو وانتهيب جتشخن الآن الآن يو خننتاني خبرا في دون دنديسو جتشو يو خمتي ملي الآن يو تهملي جتشو أيوة جتشي لما فادا خن بكلمة الأفيس إسخنا سورة يونس كيس جرلتشو خندرا سورة نعم كيس جرلتشو جتشي سدفادا خني في رواية حفصي تنجرو الله سورة يونس كيس خنجرو في سورة نملي كيس خنجرو الله الله خير مما يشركون كنجو الله أذن لكم سورة يونس كيس خنجرو تكا هو مو تسهيل نقاني في قرانو الله الله Allahu khayrun lakum. Allahu wala ahallahu hajji jiru sin tahu aadhaa kana qulqulluu gootee akka hamzaa jalqabaatti Allahu sin tahu. A Allahu Allahu akkasi jettaa jechuudha. Xumura irratti nama tokko bansiiseetiin jechisiisa. Insha Allah itti fufneeti hanga hafe kana finnee jettan namni sin. Hayyee, kan itti aanu hamzaan qaxciidha. Hamzaa waslii irratti harfii laamii taariifaa irra seenee jira. Fi'lii keessa seenee jira. Ismii irratti ni seenaa. Eeni seenaa, garuu Qur'aana keessatti hin dhufne, kalimaa Arabaa keessa ni seena. دخول همزة القطع على همزة الوصل في الأسماء. سينو همزة قطعيتي همزة وصلي رتي اسمي خيستي جا. إذا دخلت همزة الاستفهام، هقا سنتي همزان استفهاما، على همزة الوصل، همزة وصل رتي هقا سنتي في اسم، اسمي خيستي، تسقط نخفتي همزة الوصل، نخفتي خطا ولفظا. أصل ردي بتيجو خطي في لفظ الأنس نخفتي. ولم يرد ذلك في القرآن، سن قرآن خيستي نماوهن دفني. نحو فكين فكاسان سين تلفتو أ ابنا، فعلي ابنا جت خنا ابنا فعلي جت تنا هقا همزة استفهام التنيت بفقا في دي بسوبر بادي ابنا موجود في الدار. ابنا موجود في الدار أدى أدى جتو ابنني خنتوري خنا ابنا موجود في الدار وقايت قافي ديبس تيجو سمجام منا خيس جرا مجام منا خيس جرا قافي يخاهو همو أدى أدى جتو على كلمة كلمة عربة خيستي نجرتي جتو اسما جتجو مقا جتو دخوني خبر ما فكني كأودو أودي سورات استخبار قافة قوتو كقافي يخاهو استفهام قافة قوتو اسما جتجو همزة وصلي خفستي كلمة عربة خيستي نجرة، لكن إني خوني قرآن خيستي هندفني جتو شنفا وان همزة وصلي سينو همزة قطعي سينو همزة وصلي رتي جو خنا قوتو قوتو إساس النوخا إلى لبان كتابا خون أرجع لكم همزان وصلي لاجا قام قبات الدبس ميم تدري خنا مال جان الدبس لا دخول همزة القطع على همزة الوصل سينو همزة قطعي لا همزة وصل رتي في الأفعال والأسماء. فعلي في اسمي خيستي تسقط همزة الوصل خطا ولفظا كما تقدم. همزة وصل الآن خفتي بري فما في دبي خيستي اللي نخفتي أكما سيدة برسنجا. أمو تبقى همزة الوصل لامي تعريفها خيستي همزة وصل لا أمو نهفتي إيستي هفتي همزة وصل لا لامي تعريفها قف خيستي هفتي قرو مالي وجين مع تغييرها أكما دبني دري ججيرة موسيتي وجين يوخاهو مددتي يوخاهو تسهيل ججيرة موسيتين كما تقدم سنجا. خنا وني الرقراني خنا فكاتا چونفاني ساولي كبي خنو فيدي إن شاء الله. خنان واني في همزة درسي همزة وجي والقبتو أكا ولي قلاتي إرى باني جرة همزة قطعي همزة وصلي رتسينو اسمي خيستي فعلي خيستي لامي تعريفها خيستي معلومة همزة قطعيتي قوتو قوتو إسا خنان لا اللي يجو إيقا واي خنا دبني أكا ولي قلاتي مو كتابة خنا أكما ولي قلاتي كتابة تجويد المصور جامو خنا وان تجويدا وجين علمي تجويداتي وجي وللراتو نمني جل الراجل قبدي هنقدر سي الران تناسر هردف جراتي وان تك إيران هم بفلي وان سلا أجرتي سيقوبسو سيدرومسو قرآن كسرتي أجرتي علمي تجويدات نرى سرتي هبتو سيقودا أسرتي راوتي يجتو يو خنا سيولي خنا خسرتي هبتو تاتي وان مسألة تجويدا جاء ما تكلم بانك كتاب خنا هدو كمان دب دريفو أرجادا إراهن هم بفني يجتو خن أسيقدي أمو درن دبلو راف أكما بان كتاب خنا جلقب مقدمة كتاب رد دبتي تري فايدو مغوتو راف جتشا فايدو كتاب خنا غوتو راف جتشا أكاتا خمتي بريفمني قرآنا موتچا ججيرما أكم در تري أكم ججيرما رفي وان جاء الراهي حاسه ديما جتشو خنما وان علمي تجويداتي وجي والقبتو متي هاتو غرو خيسما دبلو رافي ما تدري خنتي إيده ما تدري برالي أكني في أجرتي نمني قرآن حفظي جلقبو قرآن حفظي قرأو حفظي قدو مالتو يسبر رابر باتشسا آدابني قرآن مالي نمني قرآن حفظو كاتا خمتي وحفظي سبدوان جاءو ما تدري قرآن حفظي قرآن في وجه والقبتو إتي إيده إيه جتشو قناف قاوان أجرتي تجويدا كتابة تجويدا خنا خنرتي ما شاء الله كجايباتي ربي نوف مجيسي أسرتي قول بني جتشو دا Yoo Rabbi fedhe marhalaa taxwiiraa kitaabaadha darsiilee fuulduratti aantutti fufnaa. Waan ahkaama tajwiidaa, waan agartee tajwiidaa wajjin walitti rarra'u kanaan xumurannee jirra jechuudha, maasha Allah. Warri hanga ammaa wajjin xumuranne, warra baratee akkuma barate kanatti qabatee, akkuma qabate kanatti itti dalagee, akkasuma namatti illee dabarsu, namallee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Warra ammallee fuula Rabbiitiif jecha baratee, fuuluma Rabbiitiif jecha itti hojjetu, namallee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Ilmii barattan keessa, waan hubattan keessa barakaa Rabbi isiniif haa kaa'u. Hanga qaraatan keessa kanii fi agartee barakaa qabu Rabbi isiniif haa godhu. Xiqqoo dhageessanii fahmii guddoo Rabbi isiniif haa kennu. Hubannaa bal'oo, faxinummaa, dafanii waa qabachuu, dafanii waa hubachuu Rabbi isinitti haa cabsu. Sammuu teessan tan waan takkaanuu hin heewasamne, ta wanni feeteehuu isin jeyne, tan wanni takkalleenu isii hin xuyne, tan Qur'aanii Rabbiitii fi ilmiin sunnaadhaa isii tiisitu Rabbi isiniif haa taasisu. Kitaaba kanarree warra agartee dhalootaa dhalootatti barnoota isaa dabarsu Rabbi isin haa godhu. Insha Allah gama fuulduraatti kitaaba kana warra fixeef barana yoo Rabbi fedhe shahaadaa qopheessinaa jechuudha. Warra kitaaba kana xumure, insha Allah akka badhaasaatti yoo Rabbi fedhe shahaadaa isinii qopheessinee isiniif kanina yoo Rabbi fedhe. Akkasii har'aaf asumarratti xumurraa, har'aan tanaa asumarra bullaa. Warra waan barate kanatti faayidahu Rabbi nu haa taasisu. Waan dubbanne hunda keessattuu yoo dogoggore Rabbi irra nu haa dabru. Waan agartee as keessatti qunnamne Rabbiin mindaa khayrii keessatti nuuf haa lakkaahu. Xiqqoo haasofnee Rabbiin barakaa keessa nuuf haa kaayu. Yoonii fi agartee dogongorri as keessatti argame cufaahu, dogongorri beekaan tahee, wallaalaan tahee, dogongoraan tahee harkame cufaahu Rabbiin irra nu haa dabru jecha. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.